magaalaa Finfinnee naannoo Caffee Araaraa yookaan ammoo Araat Kilootidha kan argamnu. Amma eessa jirtaa kanneen jettaniif egaan ammoo kunuuti Yuunitii Paarkii yookaan ammoo paarkiin tokkummaadhaa asittidha jechuudha kan argamu. Paarkii kana keessatti egaa waa hedduudha kan arginu jechuudha. Of arguun iyyuu ni danda'ama. Of arguun gaafa jennu egaan eenyummaa keenya, maalummaa keenya kan iddoo kan itti agarrudha jechuudha. Bineensonni garaagaraa ni jiranii, namootni bebbeekamoon biyya kanaaf waa hedduu oolan ni jiranii, iddoowwan seena qabeessa garaagaraa tirree akkasuma kan keessattuu ammoo naannoo Oromiyaa keessatti iddoowwan seena qabeessa babbareedootu jiranii kan akka holqa soofumar ni jiran jechuudha. Bineensonni bosonaarreen hedduun isaanii paarkii kana keessatti ni argaman jechuudha. Paarkiin tokkummaa kun paarkii Itoophiyaa bakka bu'uu danda'u ijaa ta'eef, bakka bu'uu qabullee ijaa ta'eef jechuudha. Naannoo Neel Merti waan isaan bakka bu'u akka qabanidha odeeffannoon argadhe kan mul'isu jechuudha. Amma seensa isaatirra kan jirru, kanaaf egaan walumaan ol seenneetu waan keessa jiru daawwachiistota waliin jechuudha. Maal akka nu daawwachiisan nunilleen daawwannee kan isinitti daawwachiisu ta'a jechuudha. Ol seenneet egaa daawwannaattumattidha kan jirru kabajamtoota daawwattoota keenya. Egaan akkuma ol seenneen ammoo akka tullutti kan agarru iddoon kun iddoo baay'ee bareedudha. Magariisadha, marga uffateeti kan jiru jechuudha. Iddoowwan paarkii kana keessatti argaman keessaati akka haaraatti kanneen hundeeffaman yookaan ammoo ijaaraman keessaati isa tokkodha jechuudha. Kana dura ammoo seenaansaa yookaan ammoo duubatti deebinee too gaafa ilaallu tariiti namootni beektan yaadachuudha dandeessani. Manneen moofaa ta'an kan magaalaa Finfinnee keessatti ni argamu laata jenneetu shakkinudha jechuudha kan naannoo kana keessa turan jechuudha. Amma garuu akkanaan miidhageeti kan jiru atileetonni asirratti siidaan isaanii yookaan ammoo suuraan isaanii kaa'ameetiin natti mul'ata. Gara boodaatti kan ilaallu ta'a. Gara harka mirgaa kiyya kanaan ammoo iddoo itti ijoolleen maatii keessan wajjin gaafa dhuftan egaa ijoolleen daa'imman jiraachuudha danda'u. Daa'imman kunniin gaafa dhufan ammoo egaan addatti iddoo kana dhufaniito bashannanuudhaan taphataniitoo yeroo isaanii dabarsuu akka danda'anidha jechuudha kan inni daawwachaati jiru. Kallattiidhaan amma gara holqa soofumaritti deemuudhaaf kan jiru gara seensarraa gara harka bitaatti jechuudha. Holqa soofumar bira ammoo geenyeetu waan jiru kan isinitti agarsiisu ta'a jechuudha. Ammas nu waliin kotta. Egaan holqi soofumar paarkii tokkummaa magaalaa Finfinnee keessatti argamu egaan yaadaan gara Baalee yookaan ammoo gara godina Baaleetti nu geessuun isaa kan oolu miti egaan holqi kun egaa fakkaateeti. Inuma warreen qaamaan beektan tariiti egaan deemtaniitu anirree ijaan argee hin beeku. Warreen qaamaan beektan holqi kun maal akka fakkaatu gaafa wal bira qabdan isumadha jechuudha. Kanaaf egaan godina Baalee, gaarreen Baalee dabalatee holqi soofumar kan godina Baalee keessatti argamu, leencii gurraachi naannoo Oromiyaa keessatti qofa argamulleen akkasuma paarkii kana keessatti ni argama jechuudha holqi soofumar. Egaa seensi isaa kanadha yaadaan gara godina Baalee qaamaa namoo magaalaa Finfinnee paarkii tokkummaa keessatti jechuudha kan argamu. Kabajamtoota daawwattoota keenya holqa soofumar keessatti hin argama ka holqa soofumar magaalaa Finfinnee paarkii tokkummaa keessatti argamu keessatti jechuudha. Egaan meetira 175dha holqi kun guutummaan isaa jechuudha. Kana keessatti egaa holqi kun baay'ee qorra, haalli qilleensaa egaa cabbaadha yookaan ammoo hin qoratariiti. Seensa gannaarra jirras waan ta'eef ta'uu danda'a. Uumamaan holqi ammoo qorra qabaachuu danda'a. Bishaanirree bishaan uumamaa ni jira naannoo kana ijaa ta'eef jechuudha. Darbeessa ammoo leenci gurraachi paarkii tokkummaa keessatti argamus asuma iddoo holqa soofumar kanattidha kan argamu. Tabbarree ni qaba waan ta'eef amma tokko afurri kee ciccitaati kan jiru. Bakka jirtanitti ammas isin nu waliin akka daawwattanidha. Irra deebiidhaan kan isin affeerru turti gaariidha. Daawwattoota keenya egaan paarkii tokkummaa keessattidha kan argamnu. Paarkiin kun egaa heektaara 40 irrattidha kan argamu waan ta'eef tokkoon tokkoon isaa waan paarkii kana keessatti argamu mara isin daawwachiisna jechuu hin dandeenyu guyyaa tokkotti jechuudha. Garuu sagantaa biraatiin kan itti deebinu ta'a. Iddoon amma itti argamu kun egaan fooliin isaa foolii naannoo baadiyyaa gara baadiyyaattidha kan anannageessu gara duubaatti jechuudha. Kan akka xeenaa daamii, damaa, kaseen jiranii, biqiltuuwwan biyya keenya keessatti qofa argaman kanneen qorichummaadhaaf oolan, darbees ammoo mi'eessituuwwan garaagaraa kan soorataaf jechuudha.
kan miidhagina keenyaaf irree itti fayyadamu dandeenyu ni jiran jechuudha. Biqiltoonni uumamaa kan aadaa kan biyya keenya keessatti qofatti argaman illee akkasuma jechuudha. Iddoonni kun ammoo kan ijaarame kan adda isa taasisu iddoowwan kanneen biraatti irraati harkaan qofa jechuudha. Maashina garaa garaatiin kan fayyadaman akka hin taanedha jechuudha. Harkaan qofadha kan hojjetamani. Gara sanatti ammoo manni argamu waan gubbaa isaarratti bifa gaalaatiinidha kan taa'eetiin jiru. Keessa isaa keessaa meeshaalee mootonni durii itti fayyadamanidha kan ol kaa'amuu danda'u. Meeshaalee seena qabeessa ta'an kitaabolee ta'uu danda'a, hambaalee garaagaraa kan seenaa wayii himan jechuudha. Innis egaa supheedhaan harkaan akka hojjetamanidha jechuudha kan odeeffannoon argan kan ibsu jechuudha. Kanaaf egaa ammaas daawwannaa keenya kanuma itti fufnu ta'a. Daawwattoota keenya nu waliin akka turtanidha kan sin affeeru. Paarkii tokkummaa magaalaa Finfinnee keessatti daawwannaan taasisnu ammas akkuma itti fufetti jira. Manni yookaan ammoo ijaarsi kan biraan dallaa kana keessatti arginu ammoo isa kanadha jechuudha. Mootii Haayile Sillaaseeti akka eegalsiise kan himamu. Isa dura jiraachuunis darbee darbee too ni himama. Garuu ammoo iddoo bareedaa fi hawwata turistii akka ta'erreedha jechuudha kan himamaatiin jiru. Gajjallaa asirraatiin ammoo darbii tokkoffaa irrattidha kan argamnu. Gajjallaan kun yeroo sanatti qorraadha jallisaa isaa ta'eef dhugaatiiwwan garaagaraa akka qorrisiisaniif. Qorrisiisanii too fayyadamuudhaafidha jechuudha kan isaan itti fayyadamani. Sana booddee ammoo mootiin mangistuu Haayilemaariyaam erga Itoophiyaa bulchuu eegalanii akka mana hidhaatti itti fayyadamanii too namoota hidhuu barbaadan yookaan ammoo namoota hidhaadhaan adabaman achi jala akka ta'anidha jechuudha. Amma kana ammoo egaan paarkii tokkummaa keessatti daawwannaadhaaf qophaa'eetiin daawwachaa ta'e jechuudha kan jiru. Paarkiin tokkummaa magaalaa Finfinnee dallaa masaraa mootummaa Itoophiyaa keessatti argamu kun egaan bakka bu'aa Itoophiyaati jechuu ni dandeenya. Itoophiyaa xiqqitti dallaa kana keessatti yookaan ammoo mooraa kana keessatti arguu ni dandeenya. Keessaa ammoo naannoleen biyyattii keessa jiran hundi isaanii waan isaan ibsu. Fakkeenyaaf amma naannoo Tigraay yoo fudhanne siidaan Aksuum ni jira. Hawaasni Oromoon ammoo Oromoon gaaddisa jalatti waa baay'eedha kan hiiku. Gaaddisa Odaa ni kabaja. Gaaddisa Odaa baay'ee jaallata. Dursan irree ni kennaaf ijaa ta'eefu Odaan irree akkasuma bakka buufameetiin fakkiinsa akkaataa namtolcheetiin jechuudha as ka'ameeti kan jiru. Uumamaan ammoo akka biqilaatii akka jirus argee jira. Muka Odaadha jechuudha. Naannoo Amaaraatti isa ta'u, naannoo Hararii, naannoo Beenshaangul, Affaar, naannoo Sumaalee irree akkasuma waan isaan bakka buusu hundi isaanii paarkii kana keessatti ni qabu jechuudha. Kanaaf egaa paarkiin tokkummaadha. Paarkii Itoophiyaa bakka bu'uu danda'udha. Paarkii tokkummaa biyyattii ibsuu danda'udha jenneetiin kan yeroo baay'ee himamu jechuudha kabajamtoota daawwattoota keenya. Kabajamtoota daawwattoota televizyiinii faana egaa paarkii tokkummaa magaalaa Finfinnee argamu keessattidha kan argamnu. Isin daawwachiisaatti jirras ammoo egaani paarkii kana guutummaa guutuusaa daawwattanii xumuruudhaaf yoo xinnaate guyyaa tokko qabachuu qabdu. Maaliifu baay'ee hedduudha waan ta'eef jechuudha. Nuuniyyuu ammoo waliin ga'uu dhiisuu dandeenya. Amma iddoon nuun itti argamnu bineensonni garaagaraa keessattuu ammoo simbirroowwan akaakuu garaagaraa iddoo itti argamanidha. Leenci ni jira. Simbirroowwan kunniin ammoo kan biyya keessaa ni jiranii akkasumas ammoo kan biyya alaati dhufanirree akka jiranidha. Warreen nu daawwachiisan odeeffannoo kan nuuf kennan jechuudha. Sagaleensaa mataansaa waca simbiraa iddoo itti dhagahamudha. Bineensonni kunniinis akkasuma gaafa daawwataman miira addaa, miira bashannanaa, miira of ta'uu kan namatti mul'isanidha jechuudha. Iddoo kanarratti gara fuuldura keenyaatti ammoo guutummaa magaalaa Finfinnee keessaa ammoo naannoo Meeksikoo, Biheeraawwii, iddoo mana hojii Faana Broadcasting Corporate irree iddoo kallattiidhaan itti agarrudha jechuudha. Lafa ol ka'aa waan ta'eef lafa bal'aa ta'e kan magaalaa Finfinnee nutti mul'isuu kan danda'udha jechuudha. Daawwannaan keenya itti fufaa ammas turtii keessa nu waliin taasisaa isiniin jenna bakka jirtanitti.